Gashee miila kunoo tafni keessan bahe kanaan deemta. Maal irraa harka irra qabda si? Si haa cabsu. Maallaqni jiru jaafis warra. Hayaa dawali. Boo Abrahaam. Ati waan namni si jedhu deemti. Maal jiru abbe? Maaliin deemti? Waan irratti si. Isi kun dibiyyoo dibiyyoo waan irraa qabdi. Dibiyyoo irraa dibicha yoo jiru utiraan siin hin kenne. Deemti gurgurame abbee isaa bitatu warra. Akkasii mitire. Dibicha naa deebisii siin jee maaliif? Dibicha gurgurame jere isaa deemsa. Gurguramuu miti bar. Fayya gurgurame waan itti beekmee guree. Eessa? Waan itti gurgurame odoo hin beekee. Odoo waan itti gurgurame beekee naaf hin taa'e. Haram deemta taa'e. Hudduu gattaa'e. Hudduu gattaa'e. Miila dhukkubaan Hudduu gattaa'e. Miila dhukkubaan taa'e. Fiiguuf deema. Fiiguuf deemta. Akka taatu si himu yoo inni ol ka'e dhagaacha kanaan laal mogolee buusa. Qabi dhagaacha. Ibbira kaa'i. Itti nama jirtu ni argata miti. Kanaaf gaawwan. Gattaa'e dubbadhu. Aboo gattaa'e dubbadhu. Gattaa'e. Gattaa'e jedhee namoota kun gattaa'e hojii dubbata. Amantii namaatu hin qabdu ati. Dibicha maallaqa gurgurte yookaan naaf fidi yookaan dibicha naaf isin jenne Ibrahim. Dibichi hin jiru isaa abbee maallaqa Eebba gurgurame. koo abaarsa barbaadde maal taate maal taate. Eebbame. Nama tuffatta sin jee duraan ati. Maaliif tuffadha abbee maaliif Dhiisi tuffadha? tuffii namaa qabda. Mucayyoo wajjin dubbatin na hojii dubbadhu. Na hojii dubbadhu amma. Dibicha gurgurame maallaqa naaf fidi. Taanii dibicha kiyya naaf fidi. Israafa ta'e horiin. Horii bal'atti israafa godhan. Namni horii yoo gurgure wayirra oolcha. Wayiin dalaga. Waan ati dalagdeen hin beeku. Waan kanaan gooteen dhageessa. Mijiyyoo na cuuccuu bitee bisi. Mijiyyoo maal? Maallaqni akka tokkos ni jira nafaan godhadha halaas. Mijiyyoo maal? Mijiyyoo yoo Hin beeku mijiyyoon. Mijiyyoo maal? Waa'uma mijiyyoo tanatti dubbatame. Mijiyyoo natti dubbataa Duuba tanaan ta dhagaan dhahettu maal Akkasii jaartii namatti ta'u. Ati akkasii ta'e ammiinaan na dhukkuba. Namni na bira hin jiru. Wanni ol taatu maal lafaa jeetu? Maal jechuudha? Aleessa taatu ijoolleen adaa. Akkasii miti ijoollee miti. Maal? Maal wanni akkana? Ifa jeesnaan jettu. Ifa jeesuu miti. Anammoo horii naa kennin siin jeequ. Horii kan meeshaa. Waan dalaguun anaaf beeka. Aboo naa kenni maal? Eenyu bacha keessaa bitaa irraa khosiraan irratti. Maallaqa biyya naa kenni. Gattaa'e. Eenyu bacha keessa? Horiin eenyu bacha keessa? Achi kaa'u miti. Isinumaa bin achi kaa'e hoggaran baasee isinii kenne fudhatta. Jalaan Maaltu dubbatu siin laal godhe? amma hoccus manaan aguuran isaan manaan aguuran miyyoo kaaye miyyoodhaan. Hatanii manarraa yaa hoccuma xiyyaa hoccuma. Maal jechuudha? Naa bite eessatti? Maal jechuudha? Naa bittoo garee xiyya guuree miyyoo kaa. Maali? Isaa koo danda'e. Inni maamu. Ee ilmaa hoccuu. Huccuu mana guuree. Manarraa hoccuu xiyya Inni guuree maa? ishii kaa. Inni maamu. Maal jechuudha Ibrahim? Si kanaa irra bitanii yoo. Maal jechuudha? Halaas. Maal kan inni Isinirraan deema halaas. Horii kun Eessa taa'i. taa'i taa'i. Taa'i. Eessa deema? Taa'i. Afaan isi cabsan. Takka sila hunuma laal laman sadii suman dha yoo wanni taate. Matarraa qabin dhagaa kanaa siin jee. Yoonni lafaa gosa. Wallaahi siin jee. Inni maa huccuu guurati. Taa'ee seera waan barbaadde. Huccuu guuree jette. Maal jechuu? Huccuu xiyya guuree. Maaltu maal Hatee ta'e? manaan gubana gabba'u eegatuma dhufee. Maaltu horiin si akka ta'e? Shaanta adda dhoose. Horii gurguree huccuu namni ta'e jettu mas. Amma si sun gaafachuu hojii gaafataamati. Gaafa sana Maal maal inni sun yoo? Maallaqni amma maree kun amma jee. Maal isi jala maa gurgurtee? Bakka biraatti guututti bara itti bitu. Isi jala gurgurtee keessa. Maal maal Fuudhee fuudhee kan gaafa. Siitu beeka. Siitu beeka maal gaatti? Dura maal gaattee itti fuutee ooftu? Maal jechuudha? Maal haatan akkana ayii miti. Anamma dibicha naa kenni. Dibicha isaa bitaa gurgurame isaa bitee. Hin beeku. Ayaa maallaqa fideya. Maallaqni hin jiru gaa. Kanumarraa hafe fideya. Hin jiru hin jiru. Kanumarraa hafe kenni. Ee waan aferee 100,000 meeqatti gurgurtee fidee. Gashee miila kun tafni keessan bahe kanaan deemta. Maal irraa harka irra qabda si? Si haa cabsu. Harkaan dhoksaa. Kalaanii cabsan kun. Maan bitatirree fi maan Ee huccuu kanaatti nama Jarmatti qabdee. nyaata ta'e. Maal kun? Maxaafatti Hojii taa'e. Maal inni akkana taa'e. Taasin ta'uu taa'e galgala. Gattaa'e Ibrahim. Gattaa'e. Gattaa'e. Gattaa'e hin beeku waan akkana. Maallaqni saree nama gootan. Saree miti. Saree miti. Saree miti. Saree miti. Maali kun? Maali kun? Aybiin akkanaa maal aboo? Namni intaltumti nama akkana waan akkana hawwattuu qophaa'ee Faashinaa kun faashinaa. Maal faashin? Faashinaa. Faashina biyyan. Faashina biyyan jirre si beekaa kan. Kadhattuu dhaate kana kanaan deema. Kana maseen koo kanaan deema. Gurguree liqimsee Maal akkan maaltu akka amaarri baanu waan abbaa garaa maaltu si godhe? Horii kaan gurgurta kaan fixxa. Kaan ammoo kaan hin dalagda kaan fixxa. Kamiyyoon silaa achi keessa ijoolleen maaroo abbii maaroo naan jettu dhiyootan darsa wajjin jalaa facaaftee fuutee dallaa utaaltee. Fuudhee itti kanaa hojii deebi'aa. Maal? Garaa sun deebi'aa. Maal? An huccuuti jaban amma lafa naa Huccuu wanni Bakka huccuu huccuu wanni huccuu wanni as jala qabdu as jala qabdu hoggaa biraa ija keessatti wanni gooteti miyyoo lafarraa dhiiga dhaaftee. Akkanuma Kalaas godhachuu eeru hin fide huccuu. Maaleedha. Taa'i taa'i. Maaliif fida? Eessa deema? Maaliif fida? Dawwalii fichisiisi. Eessaa fichisiisi? Bakka keessa fichisiisi. Silkii siif kennina. Abajaa kun dhufeeti amma ijoollee Silkii siif kenninaati. Dawwalii narraa fidii. Abboon wardaan abbootti na geessite qiyaaman itti taatee jii. Ay hafuura kanaa yoo qasummii baafadhoo naa jette. Hafuura jinni baalage. Namni ilmi abbaa biratti hin guddatin akkana dalagaan isaa. Fattaalummaa si gadhiifnan qara iyyannee si gadhiifnan asii baxraa lafa irra deemtee amma ilmoo namaa ta'an ilmaan irraa hortee bal'ina keesse ta'an nan fuudhee deemte. Sanis abbaa fi haadhas hin arginiif. Abbaa fi haadhas quban qabda. Dalagaa deemtee taayoo. Hudduun gattaay. Hudduun gattaay. Qorof godhi siin jedhu hin annaa beeka. Sa'aatii sana irratti shukkuma kan jala kanaan da'eetu. Baalagee. An amma akka taatu maallaqa sanatti kennimee amma maallaqa. Maallaquma waan irraa. Maallaqni jiru jaafii warra. Ayaa dawwali. Boo. As kennee. Attaa jinara attaa jinara. Wallahi si shukkumaa fi kadhu. Attaa jinara jira. Wallahi si shukkumaa. Irraa taa jinara. Maal irraa taa'ee maal irraa taa'ee. Kanni irraa waan siina. Waan irraa waan jina. Ee maal kun baalagee. Waan irraa. Ati mataa siitu kan maal irraa qabdi yaabbe. Mataa kasiiti haraa maal. Naamusa rabbi siyaa. Dhagaa jaartii jalatti nama tumta dhagaa. Hin ta'u waan akkana. Kanni bu'aan siyaa. Inni an kiyyaa haadha cabsi wanni ka'e. Ammee kiyya dhabee silaa argee bara. Dhabee an horii akkanumatti dhabaa abbaan zarabaadha. Yoo manaa guurtan san deebisa. Carqii biyya kanni maallaqa xiqqaa fuutee kennu. Waan hin taane dubartii biyya jechuudha. Waan hin taane Waan hin taane. Ana biraa Addunyaa guutuu si argaa. Ana biraa deemee- Ibbii siittuu ana biraa deemee si himu fitan alziim si qabu deemaa. Eh, Fitan alziim. Annan bobeessinam taa'u dhunga. Maaliif akkana godhatan? Dhunga taa'u hin dhukkubaa. Dhukkubaa isin qabda. Waan darartan amma kalaas. Dararuu miti. Isin tuqu waan hawa keessan isin tuqu isin Dararuu miti. tuqu kalaas. Hin danda'amu. Deemtee horuu dalayda deemee haa horuu dalagu. Eessa deemta? Orumaan. Deemasi oruu si dalagaa. Waree. Eessa deemta? Maal Nama horii dalee? hattee An nyaata. gabrichaaf haa ooruu teessan Nyaadhu ishingaa keessan kana. tantee dongorutti Nyaadhu tiyya ishingaa. dongorutti Mishingaa san waan tamicaa nyaata kaanitti dalagadhee nyaatu amma dalagadhu nyaatu. kijibdu. Siin naa ayyoo. Eechi hima. Ganaa jaarsi. Dhaabi baatu. Ganaa jaarsi hin ta'u tanaa achi kana godhatu. Ati Babar dalagadhu akkatti nyaatu ta'a. biyya deemtee horii namaa Akkatti ta'a. nyaatu. Waan namni Nama jaarsotaatu gartaaf. Nama jaarsotaatu silaadha. Nama jaarsotaatu. Ilmaa ol utaalaa ukka. Bullee magaalaa nyaadhu deemee. Lafaa maqaa ta'uu ukka. Tirraafii nyaadhu deemee. Abboo miidha dhukkuba. Tiraafi Utaaluu beekte. dalagadhee nyaatu. Oduu ati simintoo irraa fuudhan lamaan walitti shukkuma. Kanaaf akka Lafaa utaaluu utaaluu akkatti naanna'a. Irban sakaa miila qofaa dhukkubaadha. Harkaa fi afaan dhukkuba. Ajjeesaa ayyee. Waslaatta. Ajjeesaa jettee ayyee. Maallaqa ni Bakka anaa fidi beeku horii biyyan dhiisu. Jiru jiru adii. Naaf horii biyyan dhiisu. Reefu nan dhiisan jiru. Jiru. Naaf fidi hin beeku. Isaa fide yoo jiru. Maalidha? Jiru. Darsa bishii yoo kenni. Darsa bishii yoo kenni. Gattaayi boo. Taayi. Taa'i reechi siqee. Taayi. Udduun gattaayi. Darsa bishii yoo kenni beeku. Kalaas na fidan deemee deemee kalaas. Bilbilitti haa Ayi fiddee chaayira. dhuftu bakka Bilbili himchisiisa. Bilbili. Amma daawwatu. Fidi ishuma san illee wajjin oofuu dalaydan. Fidi. Eh? Yaamii. Dawwaladhu. Itti dawwaladhu. Itti dawwaladhu. Kun hoodhu silkii. Silkii maal biyyoota mataa bitaa isaa Qoy naan jaarsi na. Maal koo maal si godha kun umbo ofii uumaan goone asii waa godhu dhiisi kijibdu Kiyyoo namaa na fuudhee araddara olii gadi deemu san illee fidi. Bilisa namaa asii saree godhee deddeemini wallaala bisin jala deddeemti ilmoon nama rabbi naa agarsiisu biyya sanii maal godhu walitti dhufu namaa goddirreen ta'a. Sii saree na godhe. Qabii bilbila dhiyoo amma bilbila dhiyoo ani kottu huccuu biyyoo bititi Yoo hawaasa narraa uumuu maal irra hawaalaa si haa dhoobu.